Maqaan koo Hawwii Tsaggee, hojjettuu dirree misoomaa biqiltuu saayinsiiti. Kan amma kan argamnu godina Shawaa Lixaa, aanaa Tokkee Kuttee, ganda Qilee Baroddoo, zoonii Godeessaa, garee misoomaa Aajoo bakka jedhamutti. Har'a kaayyoon as dhufnee fi qamadii sararaan facaasudha. Qonnaan bulaa adda duree obbo Fayyisaa Futtaasaa qonnaan bulaa jedhamu biraa muuxannoo gaarii fudhachuuf gara maasaa isaanii haa dhaqnu. Ashama ashama akkam jirtu? Ashama ashama attam jirtu, nagaa jirtu. Akkam as maran? Baay'ee Obbo Fayyisaa, amma otoo qamadii sararaan facaasaa jirtanii siin argine. Sararaan facaasuun keessan baay'ee namatti tola. Qamadii sararaan facaasaa jirtan kana immoo qonnaan buloota biraa bira geessinee barsiisuu barbaanna muuxannoo kana geessuudhaaf. Kanaaf fedha qabdu? Nan qaba sirriitti. Tole, egaa Obbo Fayyisaa, qamadii sararaan facaasuu keessan kana bu'aasaa otoo nu ibsitanii. Bu'aansaa baay'ee gaariidha. Yeroo bittimman facaafnu tokko sanyiinis baay'een bada, tokko xaa'oonis goodaatti bittimna. Garuu edda sarara kanaan akkasitti baafne bu'aan inni duratti bittinii galchinuu fi inni har'a gaalii inni galu sun baay'ee walirraa fagoodha. Kanaaf ijaa bu'aa kana baay'isee argeef ani garuu namni hundumtuu muuxannoo kana fudhatee otoo itti fayyadamee itti hojjatee muuxannoo kanas immoo qotee bulaa biraatiif dabarsee baay'ee natti tola. Qamadii sararaan facaasuu keessan kanarratti bu'aasaa nu ibsitanii jirtu. Kanaaf amma immoo sararaan facaasuu keessan kana immoo haala qophiisaa nutti himuu dandeessu? Duraan dursa lafa filachuudha. Lafti kun lafa bishaan keessa ciisuu hin dandeenye jechaadha. Lafa immoo deddeebi'ee qamadiin facaana jechaadha. Ijaa kana ta'eef lafti kun gizee sadiin qote kanaan dura jechaadha. Gizee sadii qote amma arfaffaadha lafti kun kan faca'aa jiru. Akkuma argitan kana lafa kanarratti margi wanta adda addaa hin jiru. Amma bullaa'eera jechaadha. Yommuu sanyiin kun bu'us wanti sanyii kana achi keessatti ittisu hin jiru. Kanaaf lafti isaa kun akkasitti erga bullaa'ee ka'ee immoo callaa guddiftuu daappii kumtaala tokko, yuuriyaa kumtaala tokko kan qophaa'u jechaadha. Sanyiin immoo kiiloo saddeettamni hin qophaa'aaf eestaara kanaa jechaadha. Haala qophii keessan nu ibsaa turtanii qophii xaa'oo ammas hin barbaachisu hanga sanyii haala qophii yeroo meeqa qottanii meeqa faarratti akka facaasuuf jettan nutti himtanii jirtu. Kanaaf amma waan qopheessitanii fi akkaataa itti facaastan nutti agarsiisuu dandeessu? Sittan agarsiisa. Kunoo yuuriyaa kunoo kanan qopheeffadhe kiiloo 75 jechaadha. Oolchaa mi'a sadiiti lafti koo waan ta'eef facaasa sadiiti jechaadha. Daappii immoo kunoo inni dhiyeessii immoo kana kunoo kanan qopheeffadhe kiiloo 75 jechaadha. Kanaaf isa kanan qopheesse kana. Sanyii immoo kiiloo 60. Sanyiin kun immoo kunoo kana fakkaatti sanyii filatamii digaluudha. Digaluun kun immoo kana fakkaatti kunoo amma akka kanatti kiiloo 60. Kanan lafa kanaa qopheesse jechaadha. Madaabaraa yuuriyaa kana jechaadha. Har'aaf amma kanan qopheesse kiiloo 75. Garuu fayyadamni koo bakka sadiitti tan adda adda hira kana jechaadha. Yuuriyaa kana bakka sadiitti hireetan amma har'aaf kiiloo 25 bichaan fayyadama yuuriyaa irra. Kanammoo kiiloo 75 kana madaabaraa gurraacha kanammoo jechaadha har'aan fayyadama. Har'aan ittiin facaasa. Kanaaf har'aan ittiin sararaan dhaaba. Kanaaf kanammoo xaa'oo yuuriyaa kanammoo kan irraa hafe bakka sadiitti hiree hafe kanammoo gaafa guyyaa 35 jechaadha. Faca'ee 35tti gaafa sanaan immoo ittiin irra facaasee itti xaqqama. Tole, egaa Obbo Fayyisaa baay'ee gaariidha haalli isin hamma nu ibsitanii. Lafa keessan qonna guyyaa 3 yuuriyaa kiiloo 75, daappii yookaan NPS kiiloo 75, sanyii immoo kiiloo 60 qopheeffattanii jirtu. Kanaaf yeroo facaasaa keessan NPS guutumaan guutuutti fayyadamtu, yuuriyaa immoo 1/3 fayyadamtu, isaa hafe immoo gaafa guyyaa 35-40 yeroo sanatti fayyadamuuf nu ibsitanii jirtu. Kanaaf amma immoo akkaataa ittiin facaastan nutti agarsiisuu dandeessu? Akkuman facaasaa haala facaasaa kana ibsaa ture amma saantiba 30 bal'ina isaati hojjaasaa bal'ina isaan jidduu jiru bo'ii jidduu jiru jechaadha isa baafna. Sanaan booda adda ta'ee baabattee keenya irratti hundaa'e jechaadha. Baabattee keenyaan hundeessina akkasitti. Xaa'ummoo yeroo buufnu akkasitti saantiba 5-7 yookaan 4-7 bo'ii keessa xaa'oo buufna jechaadha. Sadii immoo amma 4 hanga 4 immoo afaan bo'oo irra sanyii buufne
akkasitti facaal. Akkuma duraan agarsiise egaa wal makaa kana xaawoo wal gurraachaa fi daabbii yuuriyaa wal makaa kana asirraa akkasitti hanga kanaatti akkasittan buusaachaa bo'ii keessa. Eddaan akkasitti buusetti immoo sanyiin kun immoo sadii hanga afuriitti yookaan afurii amma sadiitti jechaadha asirra bu'a jechaadha ishii kanarra. Asirraa akkasitti bu'aa jechuudha. Ishee egaa akkuma duraa agarsiise xaawoon kun kan inni gadi fagaate namu wadda waliin makadhe jechaadha. Yuuriyaa fi daabbii kan adda waliin makee gadi fageenyi isaa kanan akkasitti naqu saantiba shanii amma torbaatti jechaadha. Xaawoon kan bu'u jechaadha. Sanyiin kun immoo sadii amma afuriitti hanga afuriitti ol siqeetu afaan bu'oo kanarra bu'aa jechaadha. Kun haala kanaan dhagaa kun akkasitti. Facaasaa deemnaa jechaadha. Akkasitti buusaa deemna. Akkasitti buusaa deemna. Sangaan immoo nuduudhaa irra deema jechaadha. Akkasitti faca'aa deema. Gaa nuti hundura akkatti buusaa sangaan duuba nurra irra garagalchaa kunoo sanyii akkatti facaasaa deemna jechaadha. Xaawoo kunoo akkasitti bo'oo keessa buusaa deemna. Sanyiin duubaan immoo bu'aa deema. Kunoo akkasitti bo'oo keessa buusaa deema. Kunoo akkasitti. Tole egaa obbo Fayyisaa haalli isin sararaan qamadii facaastan kun baay'ee namatti tola. Haala gaarii natti agarsiistanittu. Kanammoo muuxannoo kana qonnaan buloota birootiif akka darbuun barbaada. Kanaaf yaada qabda yoo jiraate akka yaada kana naa dabarsiitan. Yaanni nani dabarsu akkuma kana akkuma margitanii akkuma alana fudhaama argitan kanatti kan qoteen bulaan naannoo ganda koo keessa jiru ta'ee laannaan fagoorraas ta'ee akkuma kanaatti otoo. Muuxannoo kana fudhate bu'aa gaarii kana galii gaarii kana irraa argate ani muuxannoo kana namaa hundaafuu dabarsuu nan barbaada. Tole egaa obbo Fayyisaa teekinooloojiin har'a qamadii irratti nu agarsiistan baay'ee namatti tola. Kanammoo fudhannee muuxannoo kana qonnaan buloota biraa barsiisuudhaaf yaada keessan cimsinee nutis fudhannee jirra. Kanaaf oomisha gaarii akka argattan baay'een si ni hawwaa. Rabbi si wajjin haa ta'u. Jabaadha. Anaafis galatoomaa isiniifis kanan jedhu ogummaa kana naa kennuuf galatoomaa. Tole jedhaa jabaadha. Rabbi si wajjin haa ta'u. Ameen ameen jabaadha. Seeraan jabaadha akka dargoo. Tole jabaadha. Sirriitti dhaabaa jirra. Eeka.